Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caaltuu, akkam jirta? Nageessaa jira, alhamdulillah, naguma. Akkamati? Yaa, waan uumamaa jiru argitee jirta. Dhimma tantamaan ta'e Sumayyaan yoo ka dhufu taate wanti jedhan naan jette. Ijoollee itti mul'isaa, airportiitti eegee surprise godhaa waan naan jetteetiniin saniif anillee ol ka'ee fiigee gara Adan deeme. Kanaaf ati rabbi si wajjaa jiraatuuf eeggadhu. Wanti jechaa jiranii eenyu maqaan isaa? Hajjiin ijoollee jala wanti ta'e jedhanii. Hajjiin ijoollee jala bakka silaa itti hidhamee jiru sana irraa ijoollee jala cabsee baafatee dhokatee bahe jedhanii. Ijoollee lashitti jette samoonii waan achi uumamaa jiru quba qabda. Nama qaqqabaa waan jiraniif isaa baasan akkasii. Kanaafuu waanis karaa deeme akkas godhiiti of eeggadhuuti taa'ee gara biyyaa deemuuf gad deeme. Anillee gara wanti jira jechuudha. Karaa Adan kana jira. Har'a yookaan boruu yaabbadha. Xayyaara inshaallah haala mijeessa irra xumuree waraqaa dhoofsina. Akkasiiti karaa Adan gad deeme. Ijoollee hajjillee ijoollee jalaa bahee jiranii jalaa badee waan jiruuf of jabeessi, of eeggadhu sin jedha. Of eegi. Of eeggadhu. Yaa, haga tumamu tumame jiila jedhee yaada. Haga tumamu tumamee waan jiruuf jiila jedhee yaada. Amma booda waan akkasii rakkisallee jedhee yaadu, maaliif ammas na dhiisanii akkasii na qabanii na tuma waan jedhuuf inshaallah ittiin deebi'aatu. Of eeggadhu, biyyallee galuu didde. Waa hundaafuu of eeggadhu. Ati balbala faa jalaan banii, yoo inni halkan faa manas ka dhufu taate balbala faa jalaan banii, fayyaalummaa kan kee dhiisii itti jalan deddeemin, ittiin kalaayini. Yoo waan fedhe ta'e, amma yoo madaa'ee ba'ellee akka malee tumanii jiran. Yoo dudana dhukkuba gaantu dhukkuba birri na kenni na sukkuumi jinni sin jedhe, abbaa ilma kiyyaati jettee garaa na nyaate jetteetiniin fayyaalummaa keessaniin jalan deddeemin, akka argite jalan ta'een barnoota si haa ta'u. Akkasii cufi firra. Yoo ka waan si jedhe akka sodaachu taate lakkoofsa seerna kenni yookaan poolisootatti lakkoofsaan si kenne saniin jaruman bilbiltaa, daqiiqa mad dhuftee si fuuti. Farramsiisaa jira, amma booda akka safara keen kaloofne farramee jira, ittillee deebu jedhee dhiifama gaafate, beektaa, waraqarra farrame. Amma booda sihii waa takka balleessu si arginaanini hidhaa waggaa dheeraa itti murteessaa yookaan immoo sin dhiisnuu, biyya kanaa si baasne inni jiranii haala saniin inni mallatteessee jiralle. Garuu taafteef atillee of eeggadhu isin jedha. Tolchi, jabaadhu, wanti jedhe, nagaan jiraadha. Kan illee gara Itoophiyaa deemee jira. Sababaa saniif yoo Sumayyaa fi ijoollee ka argu taate jedheetiin deemee jira. Nagaan jiraadhu, rabbi si wajjaa jiraatu, of jajjabeessi, of jajjabaadhu, isaa wajjin safaatiin ofirraa fageessi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa? Jirtu, baga jiraattanii. Bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu, fayyaa keessanii, nagaa keessanii isiniin jechaa, har'a wanti inni isinii qabadhee dhufe maali yoo jettanii, dhugaa rabbii waan nama gaddisiisu jechuudha. Har'a waan nama gaddisiisu isinii qabadhee dhufe. Wanti nama gaddisiisus maali yoo jettanii, ajiin akka qabamee jiru, akka Sa'idii fi Mustafaan qabanii hidhanii jiran hin beektu jedhee yaada. Ijoolleen achi xiqqoo irra ijarraa qabannaan akkasitti mana cabsee badee jechuudha. Akkasitti Sa'id sagalee naa ergee, of eeggadhu, achiin badee jira naan jedheetu sagalee naa erge jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko na gaddisiise jechuudha. Otoo baduu baateetu gara mana hidhaatti illee deebisanii baay'ee tokko natti tolaayyuu, gara mana hidhaatti illee otuma hin deebisne jennuu kunoo akkasitti nu harkaa bade jechuudha. Sa'id illee as hin jiru, akka tasaa ta'ee jechuudha. Akka tasaa ta'ee ijoolleen argaa yookiin immoo Sumiyyaa arga jedheetu akka isiniin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, maaliif Sa'id illee akka tasaa ta'ee har'uma asii deeme jechuudha. Asii deemee gara Adan kana jira jechuudha. Maaliif inni dura asitti fuudhuu dhufee, asitti Yamanii fuuchuudhaa dhufe. Sumiyyaan immoo hinaafteetu, koottuu ijoollee sitti agarsiisaa, yoo fuudhiin koottuu, yoo otoo hin fuudhiin dhufte ijoollee keessatti agarsiisa jetteeni akkasitti waamteeni jechuudha. Inni immoo gammadeetu akkasitti yeruma sana wanni ta'e deeme jechuudha, gammadee deeme. Akkasin isiniin jedha. Se'id gammachuudhuma sana waan hundayyuu dhiisee, waan of harkaa qabuyyuu hunda dhiisee, otumatti yaadeen otuma nutti illee himiin deeme jechuudha. Karaa ga'eetu naa dawwalee, "Achiin badeeraa, of eeggadhu, barriillee nama jalaan baniin" naan jedhee sagalee naa erge, naa dawwaleellee jechuudha. Rabbiin illee isaa milkeessu. Dhugaa Rabbii baay'ee tokko isaa gammadan illee, baay'ee tokko isaa gammadee. Isinillee akka Sumiyyaan ijoollee isaa gizee dheeraarraa ture kana itti agarsiistu du'aa godhaaf isiniin jedha. Dhugaa Rabbii karaa tokkoon nan baay'ee tokko gammadee, karaa tokkoon immoo nan gadde jechuudha. Wanti hin gadde kana jiin bade kana, kan hin gammade immoo kan Se'id kana jechuudha. Rabbiin isaa milkeessuun isiniin jedha, Rabbi isaa gammachiisu. Akkasin isiniin jedha, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Innillee achitti waan tumaa turanii, waan miidhaa turanii fi inni immoo bahee haaloo kana anirratti baha jedheetan baay'ee tokkoof sodaachaa jira jechuudha. Akkuma Se'id naan jedhe jechuudha. Se'idillee of eeggadhu, maal ta'ii inni dhufeetu kun kan nuti godhaa turre kana sirratti baafata naan jedhe Se'idillee. Anillee dhugaa dubbachuudha baay'ee tokko of shakke jechuudha. Sodaachaa jira jechuudha. Maaliif Se'idillee akka duraas hin jiru, Mustafama bichaadha kanas jiruun isiniin jedha. Kanaafuu baay'ee tokko na sodaachisa jira jechuudha. Kan achitti tumaa turanii azabaa turan sana dhufee anarratti baafataadha, daa'ima kiyya na jalaa waan ji'a laata jedhee baay'ee tokko na shakkisiisee na sodaachisee jira jechuudha ajjiin amma. Kanaafuu du'aa akkasin isiniin jedha. Baay'ee jedhan malee bakka inni jiru namni tokko hin argine jechuudha amma ammaatti. Amma ammaatti bakka jiru namni tokko namni beeku hin jiru jechuudha. Se'idillee Mustafaan illee namni tokko warroonni achitti eegaa turanillee hin beekani jechuudha. Bakka inni ga'ee, bakka inni dhokatee jiru ammaaf hin beekamu jechuudha. Ajjiin bakkisa Mustafaan illee sagalee naa ergee, "Nama tokko jalaan baniini, of eeggadhu, maal maalii, hojiillee hin deemin" naan jedhe. Akkasitti anadhallee kun hojiillee hin deemne, manuma oolee jechuudha. Akkasin isiniin jedha. Silaa waan hundayyuu himsiisanii, waan hundayyuu irraa qoratanii akkasitti gara mana dhiyaatti geessuuf deemaniyyuu jechuudha. Ta'uma kan hin ta'in jiddiidhuma kanaani Se'iidillee jaartiin isaa dawwaltee fi Sumiyyaan dawwaltee fi innillee gara biyyaa deebi'ee, ijoolleen rafanii jiranii, kaawwan gadi ba'anii kaawwan rafanii jiranii jedhanii, inni immoo forsaa kan argateetu akkasitti barrii cabsee badee jedhanii. Kanaafuu bakka inni jiru hin beekamu isiniin jedha. Warra bakka achiin jiru argitanillee nutti himaan isiniin jedha. Dhugaa dubbachuudha baay'ee tokko na sodaachise jechuudha. Kan duraarrayyuu amma dura waan natti hin fakkaanne jechuudha. Naanni mana sanaa bahu waan tokko natti hin fakkaanne jechuudha. Amma erga reebamee, erga tumame, amma immoo baay'ee tokko sodaadhee jira jechuudha. Baay'ee tokko keessi koo na sodaatee jira jechuudha. Maaliif situ akkas na goosisee, maal ta'e jechuu danda'a jechuudha. Jechuu danda'ee akkasitti waan isaan godhan sana dhufeen irratti ba'a laata jedheetan baay'ee tokko shakkee, baay'ee tokko sodaachaa jira jechuudha. Baay'ee lubbuun natti dhuftee jirti jechuudha amma. Akkasin isiniin jedha. Naannoo kanatti yoo warri naannoo kanaallee argitanii dawwalaatiin natti himaan isiniin jedha. Faayoon illee akkuma kaleessa jettu sana ishiin illee aariin irraa qabdi waan ta'eef dawwaltee illee natti himtu. Ishiin immoo deemiti miidhi jettiin malee, deemiti daa'ima yookiin jalaati jettiin malee, ishiin illee waan tokko natti himuu hin dandeessu jechuudha. Maaliif baay'ee tokko aartee turte kaleessaan itti siin gaafatamu, daa'imni kee yoo fuudhamtee jettee. Ishiin immoo jaalala jitutti jiranitti fakkaate samuuna kana. Se'idis ishiillee baay'ee tokko haarsaa ture dura. Mustafaanis akkasuma aarii guddaa waan qabduuf yoo inni na miidhellee waan tokko ishiitti hin dhaga'amu jechuudha. Faayyoollee walumaan ta'anii lachuu na miidhuu danda'u laata jedheetani baay'ee shakkii keessa jira jechuudha. Akkasin isiniin jedha. Kaleessa ishiin illee dhuftee waan baay'ee asitti haasaa turte. Kaleessa ammoo ani ishiidha dawwalee jennaani silkumayyuu na jalaan kaastu jechuudha. Maaliif namni tokko tokko ennuma rakkoo isaatiin nama barbaada malee, namni tokko immoo rakkatee naatti dawwalu nama jalaan kaasanii jechuudha. Nama hin barbaadanii jechuudha. Namni hundumtuu ofuma matuma isaatiif yaada malee namni tokko namni namaaf yaadu hin jiruun isiniin jedha. Kanaafuu dhiifama naa godhaa, isaallee isinitti dheeresseeti sagalee Sa'id naa ergisana isin dhageessisan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caaltuu, akkam jirta? Nageessa jira, alhamdulillah, naguma. Akkamati? Yaa, waan uumamaa jiru argite jirta. Dhimma tantamaan ta'e Sumayyaani yoo ka dhufu taate wanti jedhan jette. Ijoollee itti mul'isaa, airportiitti eegee surprise godhaa waan naan jetteetiniin saniif anillee ol ka'ee fiigee gara Adan deeme. Kanaaf ati Rabbi si wajjaa jiraatuuf eeggadhu. Wanti jechaa jiranii eenyu maqaan isaa? Hajjiin ijoollee jala wanti ta'e jedhanii. Hajjiin ijoollee jala bakka silaa itti hidhamee jiru sana irraa ijoollee jala cabsee baafatee dhokatee bahe. Jedhanii ijoollee lashlashiti jette samoonii waan achi uumamaa jiru quba qabda. Nama qaqqabaa waan jiraniif isaa baasan akkasii. Kanaafuu waanis karaa deeme akkas godhiiti of eeggadhuuti taa'ee gara biyyaa deemuuf gad deeme anillee gara wanti jira jechuudha. Karaa adan kana jira. Har'a yookaan boruu yaabbadha. Xayyaara inshaallah haala mijeessa irra xumuree waraqaa dhoofsina. Akkasitti karaa adan gad deeme ijoollee ajjillee ijoollee jalaa bahee jiranii jalaa badee waan jiruuf of jabeessi of eeggadhu sin jedha. Of eegi. Yaa haga tumamu tumame jiila jedhee yaada. Haga tumamu tumamee waan jiruuf jiila jedhee yaada. Amma booda waan akkasii rakkisallee jedhee yaadu maaliif ammas na dhiisanii akkasii na qabanii na tuma waan jedhuuf inshaallah ittiin deebi'aatu of eeggadhu biyyallee galuu didde. Waa hundaafuu of eeggadhu ati balbala faa jalaan banii yoo inni halkan faa manas kan dhufu taate balbala faa jalaan banii fayyaalummaa kan kee dhiisii itti jalan deddeemin ittiin kalaayini yoo waan fedhe ta'e amma yoo madaa'ee ba'ellee akka malee tumanii jiran yoo dudana dhukkuba gaantu dhukkuba birri na kenni na sukkuumi jinni sin jedhe abbaa ilma kiyyaati jettee garaa na nyaate jetteetiniin fayyaalummaa keessaniin jalan deddeemin akka argite jalan ta'een barnoota si haa ta'u akkasii cufi firra yoo waan si jedhe akka sodaachu taate lakkoofsa seerna kenni kalaas poolisootatti lakkoofsaan si kenne saniin jaruman bilbiltaa daqiiqa mad dhuftee si fuuti. Farramsiisaa jira amma booda akka safara keen kaloofne farramee jira ittillee deebu jedhee dhiifama gaafate beektaa waraqarra farrame amma booda sihii waa takka balleessu si arginaaniin hidhaa waggaa dheeraa itti murteessaa yookaan immoo sin dhiisnuu biyya kanaa si baasne inni jiranii haala saniin inni mallatteessee jiralle garuu taafteef atillee of eeggadhu sin jedha tolchi jabaadhu wanti jedhe nagaan jiraadha kan illee gara Itoophiyaa deemee jira. Sababa saniif yoo sumayyaa fi ijoollee ka argu taate jedheetiin deemee jira. Nagaan jiraadhu rabbi si wajjin jiraatu. Of jajjabeessi of jajjabaadhu. Isaa wajjin safaatiin ofirraa fageessi. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kunoo Sa'idillee waan naan jedhe sagalee naa erga dhageessanii jirtanii. Akkuma dhageessanii Sa'idatu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kunoo dhageessanii argitanii jirtanii. Ajjiin illee achi badee jira. Sa'idis otuma itti yaadiin asii kutee jira jechuudha. Rabbiin isaa milkeessuun isiniin jedha. Isinillee akka milkaa'u du'aa godhaaf isiniin jedha. Akka daa'imman isaa hawwiidhaan eeggatee akkuma hawwiidhaan gale kana rabbiin isaa gammachiisu akka sumiyyaan itti agarsiistu immoo abdiin qaban isiniin jedha. Kanaafuu baay'ee tokko sodaadhee jira jechuudhaan immoo baay'ee tokko lapheen kiyya keessi na sodaatee jira jechuudha. Durattuu natti hin fakkaatu amma immoo baay'ee tokko na sodaachisee jira. Sodaa guddaatu keessa kootti dhagahamee jira jechuudha. Maaliif akkuma se'innaan jedhee garuu achitti farramee ture farramee jira. Naan jedhee poolisoota biratti farramee jira ajjiin naan jedhee ishii biraan ga'u jedheetu farramee jira inni yeroo sanaaf sodaate lubbuu isaatiif sodaate. Akkasiin isin hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa rabbiin isaa milkeessu jedhaati. Sa'idillee du'aa godhaaf inni isiniin jedha du'aa keessaniin bira dhaabbadhaan isiniin jedha rabbumti isaa gammachiisu rabbi dhugaa isaa milkeessuun isaan isiniin jedha maaliif Sa'id baay'ee tokko na bira dhaabbate otoo hin danda'an illee baay'ee tokko bira dhaabbachuu barbaada isa gargaaruu barbaada jechuudha. Kanaafuu homaa gochuuf hin danda'u bas du'aa homaa gochuuf hin danda'an isiniin jedha isinillee du'aa godhaa fi du'aa keessaniin bira dhaabbadhaan isiniin jedha hawwii guddaadhaan deemee Sa'id dhugaa rabbi akka ijoollee isaa yaadee fi akkasumatti bakka waan of harkaa qabullee dhiisee kutee kan asitti fuudha jedhee dhufes waan hundayyuu dhiisee deeme jechuudha. Ishiin dawwaltee fi daa'imman sitti agarsiisa jennaan gammadee akkasitti kutee asii kutee otuma nama tokkotti illee hin himin otuma mijaayin akkasitti asii deeme jechuudha. Rabbiin isaa milkeessuun isiniin jedha. Kanaafuu waan hordoftaniif galatooma ulfaadha kabajamaan isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura.